Har'a moolli nuti keessa jirru kana fakkaata. Kuni Afrikaa miti Ameerikaadha kan jenne keessi isaatis kana fakkaata. Kuni viidiyoo pilaana isarraa fuudhamedha. Akkasitti egaa viidiyoo isin daawwachiisnaa nu waliin turaa as jirraa nu faana turan afeerraa keenya. Awoogaa jaalatamaa saayiba keenya akkana diyaaspooraa waaran ooluu Onnoo haati mana isaatis diyaaspooraa keenya ganaa hojiin eegalee akkana. Absaa jechuun. Abbaan manaa isii diyaaspooraadha. Ijoolleen taphachiisaa jira. Kunoo egaa ijoolleen Ijoolleen taphachiisan jechuun tapha seenee. Eegalee jira. Sabni kana absaa kinni taphachiisan jechuun. Har'a Obsee Ibsuu akkasumas Safwaan Muhammad Marruushoo jechuudha. Akkasuma ayyaan haadha manaa isaa wajjin ta'uudhaan akkasuma ijoollee saayibboota keenyaa fuunee waliin moora akkana fakkaatu guddaa kana keessatti bashannansiisuudhaaf taphachiisuudhaaf deemaa jirra. Moolli egaa kana fakkaataa dura moolaan isinii eegala. Moolli moola ajaa'ibaati. Hedduu guddaadha. Pilaana isaatillee isin agarsiisa. Hedduu akka malee guddaadha. So as keessa jirraa har'aan tana. Akkuma argaa jirtan egaa welcome to Two Rivers jee jira. Moolli maqaan isaa Two Riversidha. Two Riversiin keessa jirra ammaan tana keessa ol seennee jirra. Kana fakkaata keessi isaatis iddoolee itti waa gurguranidha kuni. Liftiin isaatis egaa kana fakkaataa kan oloo fi gadoo deemu hedduudha. Moolli hedduu hedduu takka guddaadha. Waan nama ajaa'ibu keessa lafti isaan irra jiranii lafa ani zaabaan hangam akka ta'e hin gaafanne garuu hedduu guddoodha jechuudha. Pilaanni isaatilleen yeroo laallamu pilaana ajaa'ibaati. Akka Afrikaatti sadarkaa guddoorra jira jechuudha. Paarkiileen keessaa fi alaa kan dirreerraa hedduu nama gammachiisanii gubbarraayis paarkingii ni qaba. Akkasuma eeriyaan inni itti argamu illee eeriyaa kanaa jechuudha. Amma akkana fakkaata jechuudha. As keessa jirra har'aan tana guyyaa har'aan tana rahaa gochuudhaaf as keessa jirra. Wanni isin garsiisuu fedheef moola kana akka Afrikaatti akka East Afrikaa osoo hin ta'in akka Afrikaatti sadarkaa qaba jechuudha. Sadarkaa kam akka ta'e waliif beekuu baadhullee garuu sadarkaarra jira. Hedduu guddaadha. Ammallee construction isaa jaarmayni isaa itti fufaa jira jechuudha. Pilaanni isaaf kaa'ame egaa kana fakkaataa keessa jechuudha. Diizaayinni isaa hoteela qabaa. Hoteela if danda'e jechuudha. Kanneen amma hoteelaaf warra ijaaramaa jiran jechuudha. Hoteela jechuudha kuni hoteela warroonni biyya alaa gisee dhufan itti reesti godhan akkasuma egaa achi keessa wanni hin jirre hin jirtu jechuudha. Wanni addunyaa tanarraa wannummaan hin jirre takka hin jirtu hundi ni jiran jechuudha. Waan feete argatta jechuudha achi keessa. Egaa moolli kun Afrikaa keessatti sadarkaa qaba hoggaan isiniin jedhu hedduu guddaa beekamaadha. Qaama agartan kun bakka kaampaanii bishaanii ka'eef danda'e qaba. Bishaan mataa ifiitiif jechuudha. Dalagataa jechuudha bishaan achi keessatti fayyadaman bishaan mataa ifii ka'eef danda'e qaba jechuudha moolli kun bishaan ifiif tolchaa jechuudha. Ifiif bishaan achi keessa fayyadaman akkasuma elektiriika humna elektiriikaa soolaaraa kan if danda'e qaba jechuudha moolli kun ifaan addunyaa kanaa yoo dhaame humna elektiriikaa akkuma asitti agartan kana kan soolaaraa kan mataa ifii if danda'e qaba jechuudha. Moolli guddaan kun jechuudha akkana jira. Silaa biyya teenya keessatti waan akkanaa ijaarratanii. Abbaa kun kanuma abbaa tokkooti waan isin ajaa'ibu keessa akkana jira. Mee daawwadhaa. Waan ajaa'iba namatti ta'u keessaa moolli kuni yookaan konistiraakshini akkana ijaaramee keessi isaa hedduu bareedu kan namni miliyoonni meeqa achi dhaqee itti fayyadamu kuni kanuma abbaa tokkootii gisee naan jaaniin hedduu ajaa'ibee anuu maalirra hin jira hojii anummaanuu yaaddoo eegale. Akkanaa kana ijaaruudhaaf hamilee akkamii qabna? Biyya teenya keessatti waan akkanaa kana ijaarre akkami kan jedhutu nutti dhagahame hedduu bareeda. Ganaa hin xumuramne jechuudha. Already kan namni itti fayyadamaa jiru xumuramee jira garuu jaarmayni pilaanni isaa lafa haatan gara takkaan hafee jira. Wanni gaas keessa hin jirre hin jirtuun siin jee naamanii irra guddaan gara tokkoon faranjiitu fayyadama. Keessattuu hoteela siree isaanii faranjiitu fayyadamaa jira. Akkasii ergaa kana daawwannee amma gara viidiyoo keenya kaachi keessatti dabarraa nu faana turaan afeerraa keenya. Ijoollee xixiqqoo qofa jaanii teenyee hin hanga isaan taphatan. Mirgi kiyya naa eeggamuu qaba daa'ima jedhii kaabsee ati nuuf Eh, oya, huyu ni daa'ima. Ani daa'ima. Small small. Big. Fun fun. Geema kanneenoo? Tammee kanneen ni dandeenya kun taphanna. Kanneen maallaqa? Aaboo kafaltiin tokkuma. Maali ree? Karuma takka kafaltee kana kafaltee. Yoo nuti maal taphanna? Nam takka abbar meeqa kafalanii beektaa? Kam taphanna mee naaf waliin taphachuu dandeenya. Makiinaa taphannu? Mee qoy. Kan nama lamaan jiru. Oo makiinaa kana. Kana taphanna amma. Ijoollee xixiqqoo kana taphanna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaa fayyaa keessanii. Har'aan tana ganda ijoolleen itti taphattu jirra. Ijoollee taphachiisaa jirra. Akkasii abseen ijoolleen qabu faayattanii warri yaaddan ijoolleen hin qaba. Isiniin garsaa mucaa kiyya. Ijoolleen achirra taphachaa jirti. Isiniin garsaa eegaa. Har'a ganda ijoollee taphachiisan qofa jirra. Ijoolleen taphachiisaa jira. Kunoo gaa ijoolleen Ijoolleen taphachiisu jechuun fiiguu tapha seenee. Gaafa ijoolleen taphachiisu. Gaafa ijoolleen taphallee jee kunoo taphachiisaa jira laata. Taphaan beekamu. Taphaan beekamu. Taphaan beekamu. Gaafa ijoolleen taphannee taphachuu seenee waa. Gaafa ijoolleen taphannee tokko taphataa jira. Ijoollee ta'an isin garsaa. Takkaffaan bee jaala. Takkaffaan bee. Takkaffaan bee jira. Onala ijoolleen ta'anis. Onala. Mucaan biyya kanaa immoo ta'anii beektanii. Onala. Taphas faanii sun kiyya mucaan akkasii ani daa'imni kiyya guddaadha. Mucaan kiyya akkasii. Mucaan kiyyaara dubra harkatee biraan fuushee taa'u jira. Warreen ta'e ijoolleen kan beektan jira. Lola. Hamza. Hii ni jukaa tu hapa cheza. Nakuta hivi. Hojii amma. Taphachaa jiran gaa'ii. Eegallee jira. Taphni kana absee akka inni taphachiisan garsiisan hojii jiran. Irra deebi irra deebi. Amma taphachaa jiru. Laal achi achi fiigaa kottu. A'aa waa sanirra. A'aa waan kanirra fiigaatiin achi laal waan kanirra fiigaa kottu. Koota abbaa fiiguun beektu. Akkamitti akka taphatan dhufee waan Makiinaa taphachiisu deemna. Makiina irra baane taphachuuf deemnaa jechuun ammaan tana. Makiinaa xiqqoo ijoolleedha. Taayi taayi. Okay, songa huko. Ah, seeru jirra. Seenne no. Beeltiin hidhaa fi anis beeltiin hidhadha. Kun ola qabattoo hidhanne inni hidhate waliin deemu jira jechuudha. Mee Hamza? Amma makiinaa oofu jira jechuudha. Makiinaa akka ijoollee xixiqqoo itti baatan. Akkasii makiinaa oofnee isinitti jechaana. Dumaashiinis Safwaanis hundi oofuuf jiran. Ayyaanillee oofuuf deemti. Garuu isin daa'ima harkaa qabdi. Safwaanii fi Dumaashiidha. Illee Hamzaa Xiyyaa wajjin Hamsush. Nu waliin tura isiniin jenna bo. Safwaani ka makiinaa akkatti oofu kuni keenya kana Safwaani nu dura nuun deemu jira. Hai, qoya Dumaashii xiyyaan isin garsiisa. Duraa dhaabbatanii dhaabbachaa jiranii. Sorry, sorry. Dhaabbatee jira. Nurraa dhaabanii. Safwaan maaltu isin dhaga'ame? Dumaashii fi Safwaaniitu beelee jaanii nu fidanii. Amma ni beela. Taphatanii quufanii beela. Eega ganamaa taphachuu jira. Oro amma beeloo inni jaan. Dumaashoniinis kunoo beeloo inni nyaannu malee jaan. Atis hin jenne beeloo akka ijoollee xixiqqoo. Isaa jeewu takkaffaa nurra deebise. Wanni xiqqoo duwwaa deemu. Akkasii amma gaa nyaachuu fi bakka nyaataa amma dhaabbachuu jiranii nyaachuuf deemnaa hundi keessan nu hordofaa isin jennaa turtii gaarii nu waliin. Kiftennaa. Dhugatee? Dhugatee? Numa jaalattee michoo mucaa kiyya michoo Safwaanii ta'ee michoo Safwaanii ta'ee. Bro, chaansii maalii dhiisti? Intala Safwaan xiqqoo tanaa ta'eeti. Harka qabatee deemaan. Chaansii sii dhuftuun deemin dhoorgin mucaa kiyya mucaa kiyya jettee. Mucaa kiyya mucaa kiyya chaansii. Duraan laallamni hiisi jedhu deemaa akkasiin hin jedhin. Chaansii hin dhoorgin wala. Asii ajajuu fedhanii mana kana keessa. Maal jechuun lafee dhuguma jechuun. Piizaa jira Dumaashiin nu gaabbasu deema. Amma bakka piizaa jira Dumaashiin nu gaabbasu deema. Oo si deemu jirti. Dumaashiitu piizaa nu bitu deema. Absaa jajjabee. Abbaan manaa isii diyaaspooraadha. Gana hin eegalle. Egaa isiin nu bitu deema. Gana hin eegalle. Eegalee jira maal jechuudha. Ayi gibjaa nu gaafatu deemtaan. Absee. Akkasii diyaaspooraadha. Warri piizaa feetan itti dawwala. Namni gaafatamu feeta jirti. Warri gaabbatamuu feetan cufti itti dawwalaan isin jaalladha. Ogaa nyaata ajajnee nyaanninis bahee jira. Kun egaa lukkuu gaaltiyoos jedhanii kan ibidda irratti gubamee dhufsanii akkasumas gaa waan ittiin nyaatan chipsii jira dinnichaa jechuudha. Afnaan asis piizaa jira. Piizaa piizaa. Abseenis kunoo kana Safwaanis ni jira. Akkana gaa kunoo akkatitti jirra. I'm getting the other chicken. Or soda. Yes, I'm getting the chicken and soda. Eh. Ngoja baby, ngoja. Oh. Nyaata balaan itti bu'e malee maal jette gaa. Karaa safuwaan faasaniin xiqqasho nyaanni jira. Yeroo waan hedduu nyaadhu. Gandi bobboonaadha. Eh? Eh. Silaa nyaanni kun jiraachuu baate ilmi namaa taajiraaf isa. Nyaadhu jaa garuu laala. Aboo fiti gaa yaadaa kana. Ayyee. Aboo gaa jaalatamaa saayiba keenya akkana diyaaspooraa waaran oolli. Onnoo haati mana isaatis diyaaspooraa keenya ganaa hojiin eegalee faa akkana nu abeere gaafa hojii eegale faa akkamii hojiin eegalee nu akkamii nyaatti. Haati manaa diyaaspooraa keenyaatis galatoomis hin jenna gamanumaanii. Isanis dhuftanii akkana gixxumu gootanii nyaachuu keessan Isinitti haa baru akkanumatti. Isanillee akkana nyaatanii fixuus gaafa malee isanis taa'u. Dalagaa teenya nuti. An silaa appitaayitiin qabu. Ibsuu balaa itti buusan. Anumaan nyaadhu. Ibsuu yoo naa feeres guyyuma biraan naa feera. Dumaashi. Dumaashi dumaashi. Asii jiraniidha. Ani afeera abbaa mana keetii hin nyaanne an beektaa appitaayitiin qabu. Ani samala akkamitti nyaadame ani nama nyaadanii fakkaata miskiinni rabbi ilaalame. Kana isin nyaaddi akkasiis. Haati rabbi kana argu waan Inni nyaadu dhugu jettee ibsaa baqachuu Garuu lameen. Waan afaan afaan nyaate. Akkasii namni gaa hedduun nyaatina nu qofa. Isaan afarsanii dhahanii jiranii. Nyaanni gaa nyaanni kun akkana jira. Akkuma isin agartan kana jira. Wanni lafatti hafes takka hin jirtu. Waa xiqqasho malee wanni hafe hin jirtu akkasii.